Waamicha mormii marsaa arfaffaa qeerroo irraa dhiyaate. Oromiyaani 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 Iga ilma sheegi bira gabbarti barumaani jerana barana yoo tokkummaadhaan falmanne bilisa ba'u yookaan ilmaan shee hunde bitattee taa'u jerana barana yoo tokkummaadhaan falmanne walaaba ba'u yookaan ilmaan shee hunde bitattee taa'u. Sirni naftanyaa Abiy Ahmed mataa itti ta'ee aangoo olaanaa Itoophiyaa dhuunfatee jiru waamicha qeerroon walitti aansuudhaan dhiyeessaa jiruuf gurra dhoowwachuun uummata Oromoo humnaan ukkaamsuuf tarkaanfiiwwan ajjechaa hidhaa fi ukkaamsaa itti fufee jira. Uummata biyya ofii irratti karaa nagaatiin gaafii siyaasaa gaafatu rasaasaan fixuu fi jumlaan guuree hidhuun akka furmaataatti fudhatee jira. Qabsoon amma keessa jirru hangamuu dhiigaa fi lubbuu qaqqaalii baasisaa jiraatullee uummanni Oromoo sirni naftanyaa Abiy Ahmed irratti injifannoo goomsaa fuulduratti tarkaanfataa jira. Sirni naftanyaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesee hooggantoota ummata keenyaa fi obboloota keenyaa kumaatamaan hidhaatti guuraa akkasumas ajjeesaa jiru kana hanga ofirraa kaafnutti nuti qeerroon Oromoo qabsoo keenya daranuu finiinsuu malee fala biraa hin qabnu. Keessumattuu hojii qarreewwan keenya karaa addaatiin biyya keessaa fi alaa hamilee cimaa horachuudhaan sosso'iinsa godhaa jiran ni dinqisiifanna. Yeroo kamuu qaama tokko taanee kan waliin dhaabbannu ta'uu keenyas ni mirkaneessinaaf. Labsiin qeerroo marsaa marsaan hojiirra oolaa jiru kaayyoo yeroo jalqabaa kan giddugaleessaa fi kan yeroo dheeraa galmaan kan godhamu akka ta'e irra deddeebinee ibsinee jirra. Galmi yeroo gabaabaa hoogganotaa fi hayyoonni Oromoo hundi haalduree tokko malee hatattamaan akka hiikaman ajjechaan hidhaa fi dararaan Oromoo irraa akka dhaabbatu taasisuudha. Kaayyoon keenya kan yeroo giddugaleessaa loltoonni sirna nageenyaa kumaatamaan Oromiyaa keessa buufatanii uummata Oromoo hiraarsaa jiran Oromiyaa gadhiisanii akka ba'an taasisuudha. Kaayyoon qeerroo inni xumuraa itti gala qabsoo biyyoolessaa uummata Oromoo kan ta'e mirga hiree ofiin murteeffachuu dhugoomsuudha. Kanaaf qeerroon waamicha qabsoo marsaa arfaffaa kanaaf ammas sirna abbaa irree naftanyaa kana ofirraa buusuuf tarkaanfilee marsaalee darban keessatti fudhataman jabeessee itti fufuuf murteessee jira. Qabsoon keenya marsaa kana hoogganotaa fi hayyoota Oromoo dargaggoota haawwan akkasumas maanguddoo keenya hidhaa jiran hiiksisuu kaayyeffatee kun kallattii hundaan guyyoota 5 cimee itti fufa. Haaluma kanaan qaammee takka bara 2012 irraa galee hanga qaammee 5 bara 2012tti kan turu tarkaanfileen armaan gadii ni fudhatamu. Dhorkaawwan mormii marsaa arfaffaa tokkoffaan daandiiwwan gurguddoon Oromiyaa keessaa cufuun jabaatee itti fufa. Keessattuu daandiiwwan kallattii hundaan Finfinnee fi magaalota Oromiyaa keessa jiran wal qunnamsiisan irratti xiyyeeffannoo guddaatu godhama. Akkasumas daandiiwwan gurguddoo Oromiyaa naannawwanii fi biyyoota ollaa waliin haala qunnamsiisan ni cufamu. Uummanni labsii kana dursee akka hubatuu fi manaa bahee karaa irratti rakkoo akka hin mudanne dursinee yaadachiifna. Konkolaataan labsii kana cabsanii didanii sossoo'uuf yaalan murtii dogoggoraa uumaniif itti gaafatamummaan kan mataa isaanii akka ta'e dursinee hubachiisuu feena. Lammaffaan mootummaan qabeenya Oromootiin goobee deebisee Oromoo lafarraa fixaa jiru kana dhoofnee ofirraa dabarsuuf qabeenya keenyaaf harkatti qabannee lallisnee adabuuf dirqama ta'a. Guyyoota labsiin kun hojiirra oolu keessatti uummanni keenya oomisha bifa kamiinuu akka gabaa Finfinneetti hin baafne waamicha dhiyeessina. Kanaafuu oomishoonni qonnaa akka midhaan, xaafii, qamadii, garbuu, kuduraa, muduraa, jimaa, loon, hoolaa, re'ee, lukkuu, killee, dhadhaa fi kan kana fakkaatan akkasumas dhiyeessii magaalaa Finfinnee Oromiyaa barbaaddu kamuu guyyoota 5 jedhaman kanaaf akka gabaatti hin baafne uummata keenyaaf jabeessinee waamicha dhiyeessina. Dubartoonni daldala dhiyeessii armaan olii tarreeffaman gabaa irraa hambisuu keessatti qooda guddaa qabu. Sadaffaan tarkaanfileen qoqqobbii diinagdee addaan hin cinne kan dhaabota daldalaa mootummaa kanaa fi shariikota isaa lagachuu ammas jabaatee itti fufa. Kanaaf kana keessatti baankiileen geejjiboota hoteelota manneen nyaataa fi dhugaatii oomishoota nyaataa fi dhugaatii bakkoota bashannanaa adda addaa fi kan kana fakkaatan irratti haaluma kanaan itti fufa. Oromiyaani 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 Iga ilma sheegi bira gabbarti barumaani jerana barana yoo tokkummaadhaan falmanne bilisa ba'u yookaan ilmaan shee hunde bitattee taa'u jerana barana yoo tokkummaadhaan falmanne walaaba ba'u yookaan ilmaan shee hunde bitattee taa'u.
waliin dhiigaanuma wal jabeessa Diinagee booressa gadi galootu maqaa nama balleessa yaa shimalayaa ibidda lafaa margu gubbaa nama ilaalan madaa keessa ormi namaan argu kootumee yaa yaaddoo yaa yaaddeessa yaa laallattu balleessina of keessa Diinagee booressa nama yaadduutu kee nama balleessa yaa shimalayaa ibidda lafaa margu gubbaa nama ilaalan madaa keessa ormi namaan argu Gaafiin Oromoota durii ammarraatti mirga obbulchuu gaafibbaa biyyummaati yoo ejennoon keenya kanarraa adda bahee dhiigni ammarraa gati malee lola'e daandii dhagaa qabadhu kan gargaara kaattu ofirraa godhadhu itti muddii Diidan lollaan irraa maaliif deebitanii kan duratti jaalaa ofirratti goobsitanii qeerransa eegee qabdeemaaf gaddeessa ragallaan booda jageessi balleessa gaafa safurmaan ni jiru waamuma irree keenya beessi jiru itti muddii Erga amantaa kutaadha wal qoqqoodu nafee inni guyyaa takkaayyuu hin beeku rafee fira fakkaachaa tokkummaa keenya jibbanii diinummaa isaanii ofitti ragaa bahanii jarri qotanii qalbii ittiin qalamaan baafatanii itti muddii Himboina mati waree gamtoota Kuni daagurra saasaaf godaansa nume Kanumaa feetu gumaa isaanii baasa falme Kayyoo jallaan keenya barana shakkiin qabu galmaan keenya Itti muddii Yaa ayyoolee aadatoo akka gootu Utoo ilaallu waraabessi nu nyaatu Kaajajjabaadhu sabbata dachaa hidhadhu Diina waraanuu deema rabbina kadhadhu Yaa Rabbi yaa uumaa kana qawoomii falmatu fuulli suma Itti muddii Rasaanni gootota Oromoo karaatti hambisee Wadaroon eebbisaa addunyaa lafarraa argite Wadaroon eebbisaa addunyaa lafarraa argite Dhiiga isaanii qabdaa karaa isaan irra jirtu asina keessa itti dhangalootsistu Weetan bada malee ragaa roon ifamaa mirga